Fayyisaan ufdhaalateera ifa guddaasa arganneera. Fayyisaan ufdhaalateera ifa guddaasa arganneera. Fayyisaan ufdhaalateera ifa guddaasa arganneera. Dada horsa dinqiidha abbaa baraa baraa maqaan isaas Yesuusidha. Inni guddaadha horsa dinqiidha abbaa baraa baraa maqaan isaas Yesuusidha. Fayyisaan ufdhaalateera ifa guddaasa arganneera. Jichi guddaadha Barsiisaa keessa jireenya nuuf kennameera. Jichi guddaadha Barsiisaa keessa jireenya nuuf kennameera. Fayyisaan ufdhaalateera ifa guddaasa arganneera. daawwattoota keenya irra deebi'uudhaan baga ayyaana dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoosiin isin geessanii jenna. Maatii Guddinaa Tumsaa akkasumas ijoollee kaayyoo gidduutti argamna. Baga geessan. Bareedeen lallisa. Baga geessan leessa. Baga wajjin geenye. Akkam ayyaana? Baay'ee bareeda. Ayyaamamoo ta'uu keessatti baay'ee galatoomaa ayyaana akkasuma baratti kabajnuu fi ijoollee keellee nuuf qopheessitee ofii keetis qophooftuu taatee asitti nu simachuu kee guddaa galatoomna. Galatoomaa sinis. Tole nooraa qaateenyaa haasofna. Egaa maatii gootaa bira ta'anii gootummaan natti dhaga'amaa jiran as leensarraa. Ati Leensaa Guddinaa mucaa qeessa Guddinaa Tumsaati. Akka abbaatti abbaa akkamii turanii? Isarra darbee immoo deebisanii immoo biyyaaf akka amantiitti waan isaan barbaadan falaasamni isaa keessa jiru sun maali kan jedhamu gabaabsitee kan nu kaaftee? Akka abbaatti abbaa baay'ee adda ture jechuudha. Abbootii baay'ee wajjin wal bira qabee yeroon ilaalu jireenya keessatti nama yeroo baay'ee hin qabu ture. Garuu yeroo qabu hundumaa nama maatii isaa wajjin dabarsuu jaallatu. Ijoollee isaa wajjin yeroo baay'ee dabarsuu kan jaallatu. Nuyi yeroo sana ijoollee 5 turre. 5 keenya wajjin yeroo baay'ee dabarsa ture yeroo mana jiru jechuudha. Taphnis jira baay'ee wajjin taphanna turre. Tapha qofa itoo hin ta'in immoo yaada gurguddaa qabus immoo ijoollee xiqqoodhaan jedhu inuma nutti hima ture nu wajjin hirmaata ture. Macaafa qulqulluu dubbisuu afaan Oromootiin nuyi gaafa Finfinneema keessatti guddanne waanta ta'eef carraa bara sanas immoo afaan Oromootiin barachuu waan jedhamu hin jiru. Waan hundumtuu afaan Amaaraatiin baratama. Garuu yeroo sanatti inni akka nuyi afaan keenyaan hiikaa kan Onisimoos Nasiib macaafa qulqulluu akka dubbisnu isatu nu barsiise. Faarfannaa afaan Oromoos isatu nu barsiise. Ijoollummaatti baay'ee yeroo nu wajjin fudhata ture. Macaafa qulqulluus nu barsiisa. Inni garuu yaadni isaa wangeela hunda Galeessa kan jedhu yookiin holistic gospel isa jedhamu isatti amana wanta ta'eefi isa qofa itoo hin ta'in waa'ee jaalala biyyaa, jaalala sabaa, siyaasa baruu, waa'ee dinagdee baruu waan hundumaa nutti dubbata ture nu barsiisas ture. Yaada isaan dura bu'uureessanii kaa'an sana isin immoo ijoollee isaa kan taasan galmaan ga'uudhaaf yeroo ammaa kana hojii irratti bobbaatanii jirtu. Naannoowwan godinaalee Oromiyaa garaagaraa irra jira. Garuu ilaalchi isaan keessa jiru sun maal ture? Wangeelli jireenya hawaasaa hundumaa kan ilaallatu yaada jedhu qaba. Kanarratti addadha. Yeroo baay'ees immoo karaa malee yerootti hubatamu tureera. Karaa waldaatiinis haa ta'u, karaa hawaasaatiinis, karaa mootummaatiinis. Dhumarrattis immoo kan inni lubbuu isaatti dhabee kana wajjin wal qabataadha. Amma Guddinaa Tumsaa Faawundeeshiniinis
kallattiuma kanarratti bobba'ee hojjeta akkuma jettee amma waggaa 33ffaa keenyadha waan hunda galeessa ta'e kan hojjennu hojiin keenya kan jalqabaallee naannoo Gullalleetti jalqabame dubartoota qoraan funaananii fi leenjii hojii harkaa laachuudhaan eegalame booda garuu gara Karrayyuutti adeemne achitti gaa hojii bal'aatu hojjetame gara waggaa 25 lafa Karrayyuu keessatti hojjenne jechuudha. Lubni Guddinaa Tumsaa yeroo utuu lubbuudhaan darban dura jalqaba gara Karrayyuu deemanii uummata naannoo sana jiru ilaalanii jaallatanii as deebi'aniidha kan isaan lubbuudhaan darban. Seenaa yeroo sana jiru isinitti manii isaanirraa dhageessanii gara sana imaluu dandeessanii moo akkam ture beekumsi keessa yeroo sana? Nuttiin himne gaa nuti baay'ee ijoollee turre yeroo sana garuu nuti GTF'n etuu lafa Fantaallee biyya Karrayyuun deemin waggaa 16 dura abbaan keenya bakka sana deemee ture. Bakka sana namoota fudhatee adeemee lafa sana laalee lafa sana irratti hojii wangeelaa hojjechuudhaa fi dabalees immoo misooma waan akka hospitaalaa mana barumsaa ijaaruudhaaf karoorsee ture booda dhageenye nuti isa booda garuu yeroo deebi'ee galu gaannis mana hidhaa galee warri wajjin deeman sunis hidhaa galan. Kanaaf sun etuu raawwatamiin hafe nuti immoo waggaa 16 booda yeroo biyya Karrayyuu deemnu akkuma carraa ta'ee namni isaa wajjin deemee ture waggaa 11f mana hidhaa keessa kan ture hiikamee haati keenya lubbuudhaan jirti yeroo sana ishee gaafachuu dhufee waa'ee keenyaa gaafannaan biyya Karrayyuu deeman jennaan akkamitti baranii jedheeti seenaa sana nutti himee jechuudha namni suni booda barree malee hin beennu. Waggaan 25 egaa umurii xiqqaanti umurii dargaggeessa tokkooti waggaa 25 namni jalqaba achitti barate amma dargaggeessa jabaadha. Mee warri achitti baratan eessarra jiru maalirra gahanii jiru yeroo amma? Ijoolleen achitti baratanii eebbifaman hedduudha baay'een isaanii biyya keessa jiru. Kaanis immoo gara biyya alaatti adeemaniiru achitti seenaan ajaa'ibsiisaanii daandiin guddinaan yeroo dhaabbate barattoota 45 dhaabbate maaliif Karrayyuun baratan waan hin jirree fi tokkuma jedhanii jalqabanii tokko jedhanii yeroo jalqaban dhiiraa 44 durba tokkotu ture. Aliyaa Hawaas jedhamti isheen. Isheen seena qabeettiidha. Isheen seena qabeettiidha yeeni ammas Industrial Parkii keessa hojjetti iddoo guddaa qabdi. Ishee qofatu ture. Isa booda garuu mana irra deemanii barsiisonni uummata Karrayyuu amansiisanii ijoolleen durbaa akka itti dhufan gochuu turre ture. Yeroo gabaabaa keessatti waggaa 7-8 keessatti garuu dhibbantaa keessaa ijoolleen durbaa gara 40 ga'anii turanii jechuudha. Isa booda immoo gaafa yuunivarsiitii fixanii yeroo tokkotti gara 7 kan ta'anii injiinarummaa gosa adda addaatiin eebbifamanii turanii jechuudha. Faawundeeshiniin Guddinaa Tumsaa kun imala waggaa 33 keessatti bu'aa bayii akkamii arge? Bu'aa bayiitti yookaan as ollee buluu keenya wallaansoon baay'ee ture. Kallattii taa'umsuma biyyaatiin qilleensi baay'ee ulfaataadha bakka nuti deemne biyya Karrayyuutti hanqinni bishaanii hamaadha. Uummannis immoo simachuu keessatti wallaansoo baay'een tureera. Wallaansoo gosa baay'eetu ture. Maallaquma hojiittiin hojjennu dhabuunis rakkoo guddaa ture. Karaa hundumaa of danda'anii of beekanii akka guddatan irratti hojjettu mee hawaasa keessatti dhiibbaa akkamii uume? Manni barnootaa kan jalqabaatu dhaabbatee egaa seenaan isaa bal'aadha sitti dubbannee fixuuf xiqqoo rakkisaa. Manni barumsaa hin jiru yeroo jennu inuma hin jiru jechuudha. Barumsumatu hin jiru duwwaa uumatu ture. Nuyi gaafa jalqaba deemne nan yaadadha gaafuma jalqaba deemne skriptoo qalama mucaa tikfataa tokkotti ilaannaa maaliin ittiin godhaa argeen beeku waan ta'eef ijaan argeen beeku namni qubee beeku hin jiru namni barate hin jiru jechuudha hamma sanaattidha. Karaa haala qilleensaa jijjiiruutti illee dhiibbaa guddaatu ta'e mukkeen dhaabbatan suni mukkeen kan biyya keessaati bakka biraarraa bakka kan ho'iinsa dandamachuu danda'anidha qorichummaa kan qabanidha duraan dhukkubni busaa ijoolleen akka hin barannee fi dhiibbaa baay'ee irratti godha ture. Garuu mukkeen kuni yeroo guguddatanii gaaddisa ta'anii busaan illee akka gadi bu'u taasisaniiru jechuudha.
dubartoonni karrayyuu duraanii fagoo deemanii bishaan barbaacha fagoo kana deemanii achumatti bishaan waraabbatanii akka isaan maatii isaanii tajaajilan taasifameera. Piroojeektiin dubartootaa tureera. Dubartoonni biyya karrayyuu keessa dubartii miti dhiirriyyuu daldala keessan turre jechuudha. Yaada daldaluu kan jedhu achitti kan barsiise GTF-dha jechuudha. Sana qofa itoo hin ta'in aadaan karrayyuu Oromoo karrayyuu gidduu jirullee akka hin bannee fi isaan booda isinitti himuu danda'u karrayyuu Cultural Festival jedhameeti. Gaafa isaan itti wayyaa'uma aadaa isaanii yadalooma mataa isaaniitiin muuziqaa ofii isaaniitiin akka isaanii agarsiisanii akka isaan of beeksisanii ummatoota alaa fa'aa affeeruudhaanii waan akkasii ture ragaa. Ashaaraa magariisaa kana yeroo ammaa kana Itoophiyaan magaalaa Finfinnee akkasumas naannoowwan garaagaraatti kan waggaa waggaatti taasifamaa jiru kana dursitanii eegaltanii jechuudha. Baratti nuyi eegallee akka lakkoofsa addunyaatti 94 jechuun waggaa 32 dura. Jalqaba biqiltuu lafa karrayyuu irra dhaabuun mormii guddaatu ture. Lafi isaan biqilchuu cirrachaadha. Bishaan isaa immoo soogiddi isaa fluoride contentiin isaa baay'ee guddaadha. Kanaaf ingubaa waan akkasii kan jedhamutu ture. Garuu boolla babal'aa qonneeti yoo 4-5 keessa dhaabnee biqiltuu yoo 4 du'ee tokko qabachuu danda'a kan jedhuun. Garuu gaafa bishaan immoo hin jiru. Kanaaf guurameeti itti naqama ture. Hojii guddaa ture. Sana keessatti gaa nu qofa itoo hin ta'in hojjetoonni GTF shoora guddaa taphatanii. Dhaloota kanarratti manni amantaa kan biraanis akkamitti haa hojjetan jettee yaada kennuuf kennitame. Amma ijoollee kaayyoo biiftuu boolee keessatti abarsiisnu iyyuu malee waldootii adda addaatii fi leenjii laanna akkaataatti ijoollee qabanii fi barsiisanii barsiisotas leenjisnee baasuu irratti hojjenna. Egereen biyya tokkoo dhalootadha. Kanaaf waldaan tokko hojiin ishee dhaloota irratti xiyyeeffachuudha. Baay'ee keessatti iyyuu waldaan isa kana irratti hojjechuutu irra jira. Yeroo hojjennu immoo waan hafuuraa qofa barsiisneetu hin ta'in akkuma jettee gama barnootaanis baay'ee jajjabeessina. Ijoolleen kaayyoo kallattii hundumaadhaan isuma amma kan mul'ata guddinaa Tumsaa Hunda Galeessa yookiin holistic gospel isa jedhamu karaa hundumaatiin akka isaan guddatanidha. Karaa hafuuraatiin wangeela keessatti karaa aartiidhaan isaan amma asitti kan hin hammatamne waggaa waggaatti summer show kan jedhamu show guddaa qabu achirratti miuzikaaliin agarsiisu diraamaan jira fiilmiin jira dorgommii keessa yoo seenanii waan mo'an malee waan mo'aman hin ta'ani baay'ee creative artii keessatti dandeettii guddaa qabu ijoolleen kaayyoo waan isaan hojjetanii gurguddaadha. Sana qofa itoo hin ta'in akaadaamiksitti ijoolleen kaayyoo baay'ee excel godhu. Waggaa isa darbee qabxii olaanaa
kan fiddee Sifeeneen mucaa kaayyoodha. Ishee duras turaniiru akka Finfinneettis tokkoffaa kan ba'anii. Warri immoo mucaa kaayyoo aluminaayi kan ittiin jennu jiru. Isaan immoo akka lattuu faati. Lattuun ko-elimiin ishee geggeessitudha. Warri gartuu ishee ta'an immoo baay'een isaanii hojiirra jiru. Kaan biyya alaa jiru, kaan biyya keessa jiru. Garuu biyya alaa warri deemanis deebi'anii warri dhufan baay'eedha. Ijoolleen kaayyoo deemanii nafanii jaalala biyyaa cimaatu isaan keessa jira wanta ta'eef deebi'anii dhufu. Wanti guddaan waan mucaa kaayyoon hojjetu jaalala wangeelaa. Wangeelli immoo saba keenya akka jaallannu nu godha. Biyya keenya akka jaallannu nu godha. Biyya jaallatu biyya isaanii tajaajiluu barbaadu, dhaloota tajaajiluu barbaadu wanta ta'eef akka sanatti guddata waan ta'eef deebi'anii galu. Samar kaampii wajjin irraa wal qabatee egaa ijoolleen ganna dhufanii isin biratti baratu. Mee ijoolleen kun akkamitti dhufu yoo dhufan barumsa akkamitti kan isaan baratan? Samar kaampiin waggaa waggaatti ji'a 2 waldaa keessatti kan gaggeeffamudha. Kaayyoonsaa ijoolleen barumsa adda addaa akka isaan baratanidha. Wangeela siin baratu. Wangeela alatti garuu afaan Oromoo qubee afaan Ingilizii siin baratu. STEM jedhaniiti. Waan saayinsii wajjin walitti qabataa ta'e siin baratu. Aartii, litireecharii waan akka ispoortii fakkaatus baay'ee ispoortiittis ingeej godhu. Isa kana baratu ganama dhufanii achuma oolu. Guyyaa guutuu jechuudha barumsichi. Bakka bultiin qabnu waan ta'eef mana manatti galu. Garuu haala akka mijatuu fi iskuul baasiidhaan adeemu. Yeroo dhufanis manarraa deemee iskuul baasiitu fuudhaani. Waggaa darbee kana amma ijoollee 700 kan ta'anidha. Kan achi keessatti hammatamanii barachaa turanii jechuudha. Ji'a 2 achitti eega barsiifamanii booda dhumarratti immoo agarsiisa bonaa yookiin samar shoo waan jedhamu qabu. Guyyaan maatii si'a 2 godhama. Maatiinis dhufanii ilaalu. Miidiyaanis yeroo baay'een dhufa. Barsiisota sana ofumaa leenjistu moo isa argattu? Amma kan nama gammachiisu ijoollee makaayyootu ijoollee kaayyoo barsiisa. Ijoollee kaayyoo warra guguddatantu ijoollee kaayyoo warra xixiqqoo barsiisa. Sun baay'ee gaariidha. Siistamii ittiin baratan sanaaniiti barsiisu jechuudha. Garuu kan biraas hin ga'an wanta ta'eef barsiisota dorgomsiisnee dandeettii fiildiuma sana keessa kan jiran garuu kophaatti immoo leenjii laannaa fi akkaataatti falaasamni mucaa kaayyoo xinnoo addadha wanta ta'eef isas akka baranii fi barsiisnaa jechuudha. Baayiliingwaaliidha. Afaan Ingilizii fi afaan Oromootiin baratu. Isa irrattis namoota leenjisnaa waan adda addaa irrattis waan itti leenjisnu qabna. Haala nagaa ijoolleen almost 700 ta'an waan dhufaniif dirqama barsiisota alaa dabalatuutu nurra ture jechuudha. Tokkommoo kan hin dhagee amantiidhaan illee daangeffamu. Amantii kamirraallee namoonni dhufanii barachuu danda'u, daa'ima isaanii erguu danda'u kan jedhamus dhageen ture. Wanti kun hagam dhugaadha? Dhugaadha. Barsiisotas gaafachuu dandeessu ijoollees tarii haasofsiistaniitti yoo ta'e hin beeku garuu amantii adda addaarraan dhufu ijoolleen simatamuudha. Hin jaallannaa. Akka isaan baratanii waan amantaa qofa itoo hin ta'in barumsa adda addaas jira wanta ta'eef barnoota yoo fedhii isaanii ta'e kan amantii siin baratu yoo fedhii isaanii hin taane immoo barumsa adda addaa barachuu danda'u. Gosa barnootaa baay'eetu barsiifama wanta ta'e. Ijoolleen achitti baratanii umuriin isaanii umurii meeqarraa jalqabeetti kan isin fudhatan? Umurii 3 hanga 18tti. Jireenya luba guddinaa Tumsaa akkasumas adda tsahaa irraa dhaloonni ammaa kun maal barachuu qaba? Akka kanatti deemanii natti tola akka dhuunfaa kootti jettee hawwii qabdume? Baay'eedha hawwiinsa haati keenya Tsahaayii Tolasaa maqaan ishee qe'ee waldaa biiftuu booleen keessa dhaabbatee jiru qe'ee isheeti. Mana ishee waldaadhaaf laattee mul'anni biiftuu boolee mul'ata isheetis mul'ata abbaa keenyaatis ijoollee tajaajiluun harka qaqalleeyyii tajaajiluun ishee waggaa 10 mana hidhaa keessa turte. Achi keessatti hojii bal'aa guddaa hojjettee kitaaba ishee keessaa abidda boba'uu kan jedhu achi keessatti barreeffamee jira. Seenaan ishee achi keessatti isheen mana hidhaa warshaatti geeddarte. Hojii harkaa barsiisuudhaan, hojii muka soofuu haa ta'uu, shurraabii wayyaa hojjechuu waan akkas akkasii waanuma amma asitti hojjetamu kana achitti hojjechuu qofa itoo hin ta'in immoo baasamee gurguramee warri mana hidhaa keessa jiran akka itti fayyadamaniif. Waldaan kun immoo akka waldaan biiftuu boolee itti fufteeti. Ijoolleen kaayyoollee mana sirreessaa deemanii faarfatuun jajjabeessuu tajaajiltoonni hoggantoonni maalirraa baratu yoo jedhame
of kennu. Maaliyyuu caalaa waa'ee luba guddinaa Tumsaa fi Tsahaay Tolasaa yoo kaasnu waa'ee of kennuuti. Of kennu dhibba keessaa dhibba jechuun danda'ama. Hamma waan qaban hundumaa warra kennanii jechuudha. Yeroo kee qaalirraa nu laatteen waliin turte akkas miidhagu taasisuu keetiif maqaa daawwattoota keenyaa maqaa AMN+tiin baay'ee galatoomi. Isinis galatooma. Ulfaadhu galatoomi isaa waliin turte asnaa ergaa riifattee moo siinsi agaggeessa. Fayyisaan dhaalateera ifa guddaasaa arganneera. Fayyisaan dhaalateera ifa guddaasaa arganneera. Inni guddaadha horsaa dinqiidha. Ijoollee kaayyoo keessatti guddachuun miirri isaa maal fakkaata kan jedhamu nutti warra ijoollee kaayyoo keessatti hin guddanneef jechuudha. Nuuf hin taachedha. Dursa garuu alaa barrume. Maqaan koo Lattuu Xinaa'uun jedhama. Ijoollee kaayyoo keessatti warra baachoo warra jalqabatu turan keessaa warra an mucaa kaayyooti warra jechaa turani. Mucaa kaayyooti. Meeyaa jedhe isheerraa dhaga'uun barbaadanoo. Lakki inni sagalee natti hafu sochii na wayya ture. Sochiidhaanis ta'u sagaleedhaanis ta'u utuu sana sirraa hin dhaga'iin tasuma waan tokko sin gaafadhu. Baatilee waggaa lakkaa'uu hin dandeessu. Akka miree miirri ijoollee kaayyoo keessatti guddachuu maal fakkaata? Baay'ee namatti tola dhugaa dubbachuudhaa fi nuuni egaa ijoollummaa keenya keessaa kaane leensuu tiimii barsiisoti biraas jiru akkuma ishee isaantu nu guddise akkuma leensuun egaa baay'ee waanuma addaadha kaarakteriin isheen qabdu keessaa isuma beennuudha baay'een keenya akka ijoollee taatee yeroo dargaggummaattis yeroo dhufnu nu duukaa akka dargaggummaattis taate waan baay'eedhaan karaa nu qabsiistee isheef nu gootee kan isheen nu guddiste of kennuudhaan lafatti guddannuudha akkuma mammaa Tsaayifaa of kennanii waldaa kanarratti waan baay'eedhaan ofii isaanii dabarsanii kennanii akkuma sana asiin mul'ati sun ceedha jechuudha. Kanaafuu waan namatti tolu tokko qaba baay'ee sana ilaalaa guddachuun. Daa'imummaadhaan egaa achi keessatti guddatan immoo daa'ima warra kana immoo barsiisaa guddisaa as keessattis egaa hooggantummaa qabda. Mee tajaajila nuti kennaa jirtu isaan faana immoo yeroo itti dabarsaa jirtu maal fakkaata? Egaa mucaa kaayyoo keessatti al tokko erga jalqabdee bakka nama keessatti hafa keessaas gargar ba'uu hin dandeessu amma immoo yeroo guddachaa deemnutti immoo ofirra immoo dabarree ijoollee immoo jenereeshinii haaraa ka'aa jiru kana immoo isaanii wajjiniin dhaabannee mul'ati kun ammas itti fufee warra kaanittis akka darbaa deemuu fi ammas gahee qabna jechuudha. Walumaan hojjechaa jirra. Irraas barannaa ammas yoo ta'e inuma barannaa. Ammas immoo isa barannee immoo sanutti facaafames immoo ija sanas immoo dabarsinee immoo yaalaa jirra Waaqayyo amma inni nu gargaareetti jechuudha. Kanaafuu akka kanatti mul'atu kun itti fufuu kanaaf danda'e. Asitti dhalattee guddatteeti? Kaniin dhaladhee Gimbiitti ture garuu umurii koo gaafuma waggaa 5 tureen as dhufe. Mucaan kaayyoon egaa erguma jalqabee kaasee garuu mucaa kaayyoo keessattidha. Dulloomee raachaa jechuudha garuu achuma keessattidha kan inni guddanne jechuudha. Asumattidha kan inni guddadhe. Sira leensaa maal jechaa turte seeti? Mucaa kaayyoo keessatti guddatte amma immoo as keessatti hooggantuu damee kanaadha as keessatti seetu qindeessisuudhaan naan jettee turte. Mee mooraa kana keessatti leenjii isin kennitan maalidha? Mooraan keenya kun isa tokko damee isa tokkodha malee head office irraa piroojeektii baay'ee gurguddaadha kan nuyi qabnu. Isaan keessaa garuu sanuun amma keessatti argamnu kanadha mooraan inni tokko jechuudha. As keessatti wanti nuun baranne waan baay'eetti guddanne keessa jireenya amma jiraannutti biyya lafaa kanarratti jireenya ofirra darbee jiraatu tokko jiraachuu barbaanna jechuudha. Kanaafuu inni asitti argamu empowermentidha piroojeektii feezii tokko fixnee feezii lammaffaarradha kan nuun jirru. Innis gara namoota 500 amma 2,000tti kan ga'u aangeessudha jechuudha. Yeroo waggoota darbee keessatti gara namoota 750 aangeessineerra magaalaa naannoo kanaa laga xaafoo wajjiniin shaggar jala kan jiru eekkaa xaafoo wajjiniidha kan nuyi hojjennu. Namoota hojii dhabanii jiran especially dargaggoota umurii dargaggummaa keessa warra jiranii carraa hojii warra dhabanii jiran kana gara mootummaarraan calalamee naannoo kana warra jiran nuuf kennama. Ergasii isaanii wajjiniin taane
calallii sana booddee fudhatamanii asitti immoo hin leenji'u jechuudha. Leenji'an immoo carraan hojii immoo akkuma guruupii gurmaa'anii gara hojiitti immoo akka isaan galan immoo hin godhama jechuudha. Keessumaa immoo faawundeeshinii guddinaa tumsaa keessatti ati immoo mucaa kaayyoo taatee guddattee as dhiyeesse isa kana hoogganuun miira akkamiif qaba? Baay'ee namatti tola. Dhugaadhaa kana akkan itti ibsu iyyuu hin qabu. Maaliif waa iji namarratti faca'ee yeroo wanta tokko buusaa deemu baay'ee namatti tola dhugaadha. Egaa wanta baay'ee nuun kan nuun barre ijoollee makaayyoo keessattidha. Maaneejii gochuun yeroo ijoollee turreetti ijoollee kaayyoo kana samar kaampii irratti of gurmeessinee ofii keenyaan liidii goona turre jechuudha. Fayyisaan dhalateera ifa guddaasaa arganneera. Kanatti aansuudhaan immoo ijoollee karrayyuu mana barumsaa Guddinaa Tumsaatti baratanii amma immoo as dhufanii faawundeeshinii Guddinaa Tumsaa keessaa hojjechaa jiran of biratti qabannee jirra. Isaan waliin turtii taasifnee walaa barroomee maqaa kamitti? Maqaan koo Yaayyaa Jilooti. Kanan itti baradhee mana barumsaa daandii Guddinaati. Aanaa Fantaallee Karrayyuu jedhama. Achittan baradhee guddadhee amma immoo kanan keessa hojjetaa jiru GTF'dha. Achi keessatti immoo hojiin koo kanan hojjedhu baay'inaan an tajaajiltuudha. Hojii gahee gara gamanaa keessatti hojjedha jechuudha. Akkamitti dhageessan seenaa luba Guddinaa Tumsaa akkamitti dhagaa guddatte umurii kee kanatti sababa hin qaqqabnee fi tarii maatiirraa ni dhageessaa namoota naannoorraa ni dhageessaa akkamitti dhagaa guddatte? Luba Guddinaa jechuun inni yeroo akka gara Karrayyuutti gara Oromoo Karrayyuutti akkas baay'ee wanta seenaan isaa akkasitti baay'ee beeknu qabnu. Garuu kan nuti beeknu jalqabaa dhufeeti lafa san dhufee ilaalee asitti manni barumsaa ijaaramutu irra jira. Sabni kun barachuutu irra jira. Misoomni ta'utu irra jira jedhee deebi'ee yeroo deebi'u immoo carraasaa ta'ee gara waaqasaa deemee kan dhageenyee guddannee baay'inaan kan nuti immoo seenaa sirriitti beeknu ijoollee isaanii wajjin jechuudha. Marsaa jalqabaarra shamarra tokko qofaatu ture. Mee baatii keessan irra nama meeqatu ture shamarroonni keessumaa? Gara nama 20 wayiin ta'a. Baay'ee turre jechuudha. Baay'ee turre. Manni barumsaa jalqaba Karrayyuu keessan turre. Garuu jalqabaa manni barumsaa achitti ijaarame mana barumsaa daandii Guddinaati. Isaantu ijaare. Kanarraa kan ka'ee ijoolleen durbaa baay'een durbaayyuu miti dhiirri baay'een hin baranne jechuudha. Namoonni baay'een akkas baratan hin jiru. Garuu amma namoota baay'eetu baratee barumsi baay'ee tureera jechuu barbaadeeti. Guddinaa Tumsaa faawundeeshiniin kun yeroo gara keessan dhufu biqiltuu dhaabuurraa ka'ee bu'uuraalee misoomaa kanneen akka bishaanii, daandii, mana barnootaa dabalatee hojiilee baay'ee akka hojjete kaasanii turan. Mee kana waati immoo hagam nu mirkaneessa? Isaan GTF'n akka dhaaba tokkotti miti akka isaan itti hojjetan. Biyya namni baay'een hin baratin jechuun hin baranne Karrayyuun. Amma Karrayyuu san dura carraa barnootaa tokkoyyuu hin arganne jechuudha. Garuu gaafa dhufanii barsiisutti ka'anii qoodama baay'een barsiisan. Ijoolleen amma Karrayyuun horsiisee bulaadha. Horsiisee bulaadha. Ijoollee hoo barsiisanii abbootiin mana qubeen beekan akkuma amma Liilloon jettee dubbattee qubeen beekanii dubbisuu hin danda'anii dargaggoonni beekanii dubbisuu hin danda'anii dargaggoonni akka galgala baratan warri guyyaatti horii isaanii tiffatanii galan akka galgala baratan harmooliin immoo akka qubee baratan akka maqaa isaanii barreessuu danda'an abbootiin immoo akka baratan baay'ee hojjetanii baay'ee jijjiirama addaa hojii addaa hojjetanii jechuudha. Isaan qofa miti aadaa Karrayyuu keessatti walitti gurguruu wanta jedhamu nuti akka aadaa keenyatti nutti ulfaata walii laachuutti beenna malee walii kennuutti beenna malee qabeenya walitti gurguruu waan akkasii nutti wannoodha. Amma akka achi keessatti daldalli ta'uu akka danda'u manni hobcoo midhaan daakuu akka ijaaramu jechuun himee fixuu hin danda'u jechuudha. Baay'ee dheeraadha wanti GTF hojjetee isin jechuudha. Yeroo ammaa maal fakkaata haalli achi jiru keessumaa dubartoota wajjin wal qabatee jireenya isaanii fooyyessuu keessatti akkamii kan isaan hojjechaa jiran? GTF'n baay'ee hojjete Karrayyuu irratti jechuudha. Akkaataan itti GTF'n hojjetu uummata keessa taa'e. Kanarraa kan ka'e amma baay'ee barnoonni baay'een tureera dubartoonni daldala baay'ee keessa galaniiru jechuun akka yeroo sanii miti baay'ee jijjiiramu addaatu jira isin jechuu barbaade. Walaa barrumeessi wajjin immoo. Tole maqaan koo Gobbuu Jireen Gobbuun jedhama. Anis ilmuma Karrayyuuti. Obboleettii Yaayyaa wajjin bakkuma tokkotti baranne manni barumsaa nuti itti baranne mana barumsaa daandii Guddinaa jedhama.
amma kan inni hojjedhu dhaabbata Guddinaa Tumsaa Faawundeeshinii keessadha. Akkuma isheen jette. Garuu GTF keessa sana hojjedha. Mucaa Kaayyoo keessattis immoo barsiisaa ta'ee tajaajileera. Ijoolleen barsiisaa barumsa gannaa samar kaampii irratti hirmaadheera. Barumsa sanbata xiqqaa barsiifamu irratti sana hirmaadha. As keessa immoo barattoonni an barsiise baay'eetu jira jechuudha. Karrayyuun mul'ata sana akkamitti fudhateeti kan inni? GTF'n dhufuun dura akkuma yaayyaan kaastee karrayyuun carraa barumsaas hin arganne haalumti uummanni keenya itti jiru uummata biraarraa jireenya horsiisee bulaa mataansaa akkuma beektan horiitti suuratti hirkataa waan ta'eef kanaan dura uummanni keenya carraa barumsaa hin arganne ture akka saniin achi keessa dhufanii mana barumsaa jalqaba karrayyuu keessatti ijaaranii jechuudha. Kanaaf ilmaan keenyaa fi mana barnootaa yoo nu ijaartanii ijoolleen teenya barattee namatti nu dabalamtee namatti nu makamtee of danda'uu dandeenya kan jedhamu manni barumsaa jalqaba daandii guddinaa jedhamu ijaarame carraa argadhee warra baachii sadaffaa mana barnootaa san keessatti barate keessaa an tokkodha jechuudha. Daa'imni dhalatee gara horii horsiisuutti deema jechuudha. Daa'imni dhalatee horsiisee bulaa keessatti maalidha? Ijoolleen baay'ee jireenya horiittisuutu baay'ee jira waan ta'eef ijoolleen horiittisuudhaafii fi baay'ee barbaachifti. Karrayyuu keessattis horsiisee bultoota biraa warra akka Booranaa warra akka Somaalee biraa hodhatan maal jiru karra sadii jedhu. Karra sadii jechuun gaala, loon, re'ee fi hoolatu jira jechuudha. Karri sadeen kun hundinuu immoo horiin baay'eedha. Akka amma haala adda addaa jijjiirama qilleensa adda addaatiin horiin hir'atee namnis rakkatee laftis dhiphataa dhuftee akkasitti hin taane turre yeroo nuti dhalanne uummanni horii guddaa oofaa jechuudha. Waggoota 30 duraa ashaaraa magariisaa naannoo sanatti eegallee jedhanii nuu kaasanii turan. Mee atoo kana quba qabdaa dhageesseettaa namoota irraas ta'u dhageessee jirtaa maatii keerraa erga barnoota eegalanii jijjiiramni achi jiruu fi duratti jijjiiramni ture yoo. Karrayyuu keessatti dhaabbanni Guddinaa Tumsaa jalqaba mana barumsaa keenya yeroo nu ijaaran yaadadha muka tokkichatu ture. Manni sun muka dhaddacha jedhama. Muka dhaddacha tokkichatu ture jechuudha bakki manni barumsaa keenyatti itti ijaaramaa ture. Achitti biqiltuu dhaabuu jalqabanii biqiltuulleen yeroo sana achi hin turre biyya biraatii yeroo nutti himan gaaboodarra guddannee waggaa dhageenyu Gaambeellaa biyya jedhamurra biyya baay'ee ho'aan biyya keenya fakkaatudha. Biyya akkasiirra biqiltoota baay'ee fe'anii achitti fidanii biqiltuu sana garuu kunuunsuun akka qabattee magartu godhuun chaalenjii guddaatu mudate jechuudha. Biyyi keenya baay'ee gubaadha. Bishaan lafa saniitis biqiltuu kanaaf baay'ee hin taane garuu carraaqqii guddaa keessa akkuma liilloon ganama kaafte naannoon suni akka magariisa'u ta'ee jechuudha. Mana barumsaa itti baradhe fakkeenyaaf yoo fudhatte daandii guddinaa baay'ee magariisa ture jechuudha. Ammoo gara ijoollee kaayyootti darbuudhaan ijoollee kaayyoo waliin immoo turtii taasisa. Ijoolleen kaayyoo baay'eedha hedduudha. Hunda isaanii bira ga'uu hin dandeenyu. Warra kaan faarfannaadhaan kaan keerogiraafiidhaan kan argannu ta'a. Garuu keessaa immoo namoota sadan tokko ijoollee kaayyoo keessatti guddachuun isaanii bu'aan isaaniif fide ni dubbisna. Akkuma carraa namoota iji keenya irra bu'ee gaggaafanna ga'a. Maqaan keenya Leelli Saamsoon. Leelli Saamsoon akkam? Nagaa. Jirta? Akkam ayyaan? Gaarii. Barnoota akkam? Gaarii. Ijoollee gaariidha? Ijoollee kaayyoo keessatti guddachuun kee maaltu sitti dhaga'amame? Gammachuu. Ayyaana waggaa akkamitti dabarsitu? Diraamaa. Diraamaa hojjettu kan biraa Keerogiraafii. keerogiraafii hojjettu Faarfannaa. waan baay'ee hojjettu jechuudha. Gaheen kee maalati? Isa kam keessatti hirmaatte? Keerogiraafii. Keerogiraafii hojjette miti? Gara boodaan moo ilaalla keerogiraafii cimtuu fakkaata. Maqaan koo Milkii Shallamoo jedhama. Barsiisota baay'inaan tolan na wajjin sa'aatii kan dabarsanii barumsaaf duwwaa miti gammachuudhaan shoo yeroo maal akka hojjennu nutti himu gaafa keerogiraafii hojjennu nu barsiisu praaktisii irratti dhufnee gara gammachuudhaan dabarsina. Tolagaa keessumaa immoo barnoota mana barumsaatti barattan waliin wal qabatee gaafa ilaaltu akkam barnoota keetti cimtuu laata? Qabxiin kee akkam? Qabxiin koo gaariidha jedheen yaada ammas ni ulfaadha. Garuu gaariin hojjechaadha. Mucaan kaayyoos immoo nu gargaaru karaa akadeemiksiidhaanis nu gargaaru isaanis. Hojii harkaafaas? Gaaf tokkos yeroo darbees tiriippii nu fudhatanii turanii gara fiild tiriippiis nu fudhatu gara paarkii samar kaampii keenya irrattis gara fiild tiriippii nu fudhataniiru asis nu fidanii turanii hojjenneerra. Eenyuudhaan baga geessan jettaan mee nama barbaaddeen baga ittiin siin ga'e jedhiin. Hunda keessanii. Dhumaan jettu Warra si daawwachaa jiranii noo. warra karaa televizyiinii si daawwataa jiranii noo.
baga waliin geessan isiniin jedha. Akkam walaa bar. Maqaan koo Faaruu Magarsaan jedhama. Bishaan kataa keessa murtaafachiista waan hin jirre gaara jiraatti waanta. Mucaa kaayyoo tokkotti faayidaa guddaa argadheera. Kan biraa immoo kan waldaatti fa'aa barsiisonni kan nu barsiisu fakkeenyaaf barsiistuu Hiroo Booxxoo Bixxillee fa'aa warra kan biraas Gobbuunis nu barsiiseera. Waan adda addaa barannaa barnootichis baay'ee namatti tola. Akkaataa barannu gammachuudhaan jaalalaan walii wajjin taanee barannaa waan adda addaa goona. Tole ijoollee kaayyoo keessatti ayyaana gaafa dabarsitan akkamitti waliin dabarsitu keessumaa ammoo ayyaana dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoos akkamiin kabajamu? Ayyaana dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoositti akkuma darbeetti keeroodhaan dabarsinaa kadhannaadhaan kutaa keessatti erga keeroo fa'aa hojjannee booddee kutaa keessatti galee waan adda addaa goona. Achumaan kadhannaan ni jiraata, faarfannaan ni jiraata, diraamaa keeroo waanuma adda addaa jira. Baga geessee walaa bar. Maqaan koo Amantaa jedhama. Baga geessee. Baga walumaan kee. Nuni yeroo adda addaa walii wajjin taanee yeroo baay'ee dabarsina. Gaafa samar kaampii immoo sirriitti assembilii ganama qabna. Isa xinnoos isa guddaas wajjin dabarsinaa jechuudha. Walii wajjin taanee hin faarfannaa, hin nyaannaa, hin taphannaa, waliis gorsinaa. Samar kaampii irratti immoo sirriitti walii wajjin dabarsina. Ijoollee baay'ee irraa barannas nunis hin barsiisnaa jechuudha. Warra xixinnoo barsiisu, warra guguddaarra immoo hin barannaa. Gaafa ayyaana eessa ooltu akkamitti kabajjume? Gaafa ayyaanaa churchitti sirriitti dabarsinaa jechuudha. Egaa ijoolleen baay'ee jedhaniiru karaa keerogiraafiidhaan, diraamaadhaan, karaa adda addaatiin dabarsina. Gama egaa faawundeeshiniin Guddinaa Tumsaa gama aadaatiinis gama safuutiinis gama of beekanii guddachuutiinis hin barsiisa. Mee ati aadaa fi safuu ofii beekanii guddachuu keessatti hirmaannaa ati gootu akka carraaqqii ati gootu baruudhaaf? Manatti baay'ee akka charchiin nuni influensii godhee manatti baay'ee miti garuu edda charchii kana joonii goonee booddee baay'ee waa'ee aadaa, waa'ee sirnaa baay'ee kan anirra baradhee jedhu ani charchiirra. Baay'ee namatti tola galatoomii baga ayyaana geesse. Atis maatiidhaan baga geesse naa jedhi. Baga geessanii. Fayyisaan dhalateera ifa guddaasaa arganneera. Jalalisaa
Galatooma. Egaanus egaa qophii adda ayyaana dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoos sababeeffachuudhaan as faawundeeshinii Guddinaa Tumsaatti argamnee akkasumas addireensaa Guddinaa waliin ijoollee kaayyoo waliin hojjettoota moorichaa waliin turtiin taasifne kana fakkaata ture. Qophii keenyarraa egaa waan hedduurraa barattaniittu isinitti toleeraa itti gammadaniitti jenne yaan. Irra deebinee ayyaanni kan nagaa kan milkii kan waa yaaddan itti isiniif milkaa'u isiniif haa ta'u isiniin jennaa qophii keenya kanumaan goolabnaa ulfaadha. Ciao. Fayyisaan dhalateera ifa guddaasa arganneera. Fayyisaan